Ammaan tana baxraanee tuffatee nama hisaabaan ala nama miidha jechuudha. Wasanaa baanjii. Walaakin yunazzilu biqadarin maa yashaa'u. Labaghaw jamii'uhum xaghaw ni boonanii jee mataa laatteen dhaqqabdu jee bar. Hee. Ayyaadha jeeyyaa. Haaya boo. Walaakin ammoo haa tahu yunazzilu Rabbiin ni buusaa jee biqadarin likkuma likki buusa jee waan baranaatis waan barana nyaattus buuseetuma namuu akkasumas sossooree jiraatan jee akkasin malee. Warra garii Rabbiin qadara isaatiin ka jannatu naquu fedhe kanuma sababaa duniyaa irraa qabuutiin jannata naquutu hedduu bar Rabbiin. Nama garii ni beeka Rabbiin kun ati warra jannataati je'eetiini yoon itti kanne namichi kun ni jallata ni beeka. Ati jannata arkachuu si irra wayya je'eetuma irraa qabeetuma suuta suutaan itti kannee itti dhiisa. Irra hedduun namaa ka akkasiiti. Ka Rabbiin olaanaa ta'e Yoonii fi amma nama hedduu hedduu yeroo rizqii fi waa takka hin qabne bakka masjidaatiin dhabdu, bakka salaataatiin dhabdu, bakka ibaadaatiin dhabdu akkasin Rabbiin seetuma taa'eetuma du'aa'uma tana laal harka kana ol qabee laa kadhaa waa kadhaa miti dhuka irraa dhaaba. Wadduma kadhatu waddumatti kadhatuutu Aboo dalagaan takka baate jedhanii aboo yaa aboo mee waan san aboo kadhaan tiyya naa qeebalamte fuh amma ka'ee kutaami walii yogguu kadhaan qeebalamte jee kute duratti salaataas ni dhaqqaba darsiidhaas qara'uu ni dhaqqaba ibaadaa jummaa fi waa cufaa'uu tottolfatee dhaqqaba amma arra maarreen jira jee iftaan maarreen jira jee boru maarreen jira jee dhabame darasaanis meeqaantantu akkasitti ilmi tana dhiiseetuma kuta. Akkasii nama mudata jechuudha. Saniifuu Rabbiin ni beekaa jee. Yunazzilul qadari likkumatti buusaa jee. Hedduu hedduu ilmii tana keessattuu nama garii rakkuma faa gargaaree qaraasisa. Hoo deemees wanni dalagu hin jirtu. Yoo deemees wanni dalagu hin jirtu aboo yoo nama qara yoo jee yoo immoo addunyaan itti dhufte achuma dhiisee kutaa beeka. Ka akkasii ciise jechuun namni keenya kun. Ee haayi. Akkasii jechuu laa. Rabbiin waa hamtuu qofaaf rizqii namarraa hin qabu jechuu. Laa yuqaddilullahu shar miskiinummaan tun sharriidha isiin mataan isii. Shayxaanni mataan isaa sharriidha. Kufriin mataan isii sharriidha. Maradni mataan isaa sharriidha. Walaakin yuqaddirullaahu alaa ibaadihi. Kana hunda gabroottan isaa irra ni qaddara immoo. Gabroottan isaa irra ni qaddara. Miskiinummaan si qaddara. Fayya dhabaan si qaddara. Dhukkubsa waan adda addaa tana si qaddara jechuudha. Kufrii illee itti qadareetuma nama kafarsisa. Walaakin laa yuqaddirullaahu sharra mahdan sharrii qulqulluu Rabbi namatti hin qaddaru. Diliidhaas si dalaysiisa. Diliidhaas amma nama dalaysiisa. Kana irratti hirkatanii dalagaaf otoo hin ta'in dilii Rabbi namarra ni qadara. Maaliif kana hunda inni sirra qadaruuf Rabbiin sharrii guutuma wanni dalagaan sun dalagaan binnisbati ilallaahi akka Rabbiin laaluudhaan nisbaa namichaa laaluun sharriidha malee akka Rabbiin laaluun sharrii miti dalagaan takka illee. Washarru laysa ilayka jee sharriin gara keetitti miti jee. Kanaaf Gabricha Rabbiin hogguutti qadare kana ha fayyaa dhorkes sawaaba isaa ol fuudhuu ni jira sawaaba san hin arkatu yoo fayyaa dhabuu baate. Namicha gartee kafre ka kafarsiise kana hoo ka inni kafaree muuminticha kana qabsaa'ee muuminticha kana reebee halkanii guyyaa muuminta jannata naqe malee akkamiin jannata seena duba. Eegaa kaafirtichi itti qabsaa'eeti Diin isaa dhoorkee waa meeqa dhoorkee socho'uu dhoorkee akkasitti jannata galcha mu'minticha jechuudha. Kee milkeessa moo milkeessine amma? Mulkeessee jechuudha laal amma. Sharriin akkanumattuu sharriin hin jirtu. Sharriin gara Rabbiitti sirqisuu hin taatu. Gara namicha abbaa gartee saahiba nama kana laaluudhaatiin sharri malee akka Rabbiitti yoo laalamte sharriin hin jirtu jechuudha. Washarru laa yunsabu ilayka gara Rabbiitti sharriin hin hirkifamtu. Nabi Ibraahimii alayhi salaatu wassalaami akam jee seeteeti wallazii yux'imunii wa yasqiin kana nyaachisu kana obaasu jee Rabbiin wa izaa maridtu jee kun dhukkubsadhe jee laa kana dhukkubsu hin jenne wallazii yumridunii hin jenne wallazii yux'imunii wa yasqiin kana nyaachisu kana obaasu wa izaa maridtu gaafaan dhukkubsadhe immoo. Yashfiin kana fayyisu jee. Kana dhukkubsu hin jenne laal. Sharrii gara Rabbiitti hin hirkisan. Akeekkadhaa laal adabaa miti sharrii gara Rabbiitti hirkisuuni. Ee kanuma akkasiiti adabaa miti Rabbitti hin hirkisanii. Maaliif Rabbiin isa sawaaba guddaadha kennuufi jira. Waan gurguddoodha dalagaan sharriin gara Rabbiin hirkifamtu. Sharrii saniin tuqeeti kheyrii isaan fedhu jira jechuudha laa. Hee. Akkasi laa. Ayyaadha. Innahu bi'ibaadihi khabiirun basiir. Innahu Rabbiin bi'ibaadihi gabroottan isaa khabiirun beekaadha jee keessaa gubbaa. Basiirun arkaadha jee immoo. Ni arkaa ni beekaa jee. Namichi kun yoon rizqii itti kanne jallatee jannatuma kanaa'uu dhabaa jaa jee. Hee akkasumas likki likki suutatti kannaa jee. Tokko immoo ka yoo dhabe kafaruus numa jira. Kanaas itti kanneetuma jiraachisa. Kaan kanuma kafarsiisu itti kannuus ni jira jechuudha. Hee kuni egaa qadara Rabbiiti kana dalagaa isaa irra seenuu hin dandeessu. Jannata miskiinumaa guutuudha hin jenne eekaa. Ixxala'atu fil jannati fara'eeytu akthara ahlihaa Almasaakiin hin jenne? Irra hedduu jannata niin laale yogguun achi laale irra guddoon maskiinumaa achi keessa jira jee wa ahlul jaddi mahbuusuuna jee bar warri qabeenyaa isin hisaabni kanuma warra qabeenyaa bar warri ibiddaa ibidda akkan ajajamee duruu dhume warra salaatu ka soomanu ka hajjii godhu ka waa hedduu godhu ka qabeenya qabu amata 500 booda anan Hanga hisaabnee sirraa finnuu ati hin seeni kottu inni galmee galmee isaa laallaan amma 500 hamsimi'ati aamiin jee amma 500 dura seenan kana galmee isaa qabaniituma lallaalanii abo kottu galmee teessii laallaan haay ati woma nyaattuuf yoo dhuytu malee hin qabdu miti ee kottu bakka deem gara jannataa kottu gaduma harkisan ittuma dhawan deem kottu jannatuma kaa. Gakkuchiisanii fixanii miree amma gaa warra waa qabu jiddu dhufaa miti ni laalanii horiin isaa hedduu aa achi taa'e hangasuu ati turi no kottu dabri ati turi dabri bakka amma 500 amma ganaa kana eega miskiinni dhumee jannata gad dhume booda qorannaan eegalamti haaya qarshii gaafattoodhaa takkitti gaafa magaalaa achi dhayxe san meeqaan waa meeqaan waa bitte waa meeqa balleessitee galte. Waan wayiin bittee sirraa hisaaban. Haaya, tan sadaqattee waan hangas sadaqattee jirta. Haa, tan dhimma mataa keetiit baafatte hammas. Haa, hangana. Odoo hisaabanii qarshii fi shilingii baasanii fixanii, haaya gumboo bakka tami kennite ammas. Ahaa, akkas ee haaya, tan cufa sirraa qabanii fixanii, tan badiin dalagan hunda Hiigaa boo sirraa baasanii fixanii wly adabbii waan isiin qabdu yoo adaba qabaatte waan si adaba irraa si adabanii koottaa ama 500 booda jannata seenaa jedhanii warruma salaatu ka soomanu kanaa bar achi booda jannata naqanii jee bar kana beeka jee rabbiin kunoo khabiirin basiiri jee boo. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا. وهو rabbiin dandeettii isaa irraa allazii yunazzilu lghaysa Isa rooba isinii gad buusu jiru jee. Allazii yunazzilul ghaysa jee ta'ziima ammaan tana ismal mawsuuliin arraan tana. Ka rooba gartee isinii gad buusu jiru jee mee qadrii isaa guddina isaa yoo barbaaddan. Min ba'di maa qanaxuu eega namni kadhatee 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 dadhabanii garaa muratee namoo aboo dhiisi teenya silaa homaa barana dhumte rabbuma akka nu godhu nu godhaa dhiisi jee yogguu namni gale booda Rooba ishee hoo hedduu akkas nama godha. Akka bara dheengaddaa istisqaa ni baataa ni soomantaa ni salaattaa yoo istisqaa baatee salaattaa ni soomantaa wanni roobaan jirtu wanni roobaan jirtu bakka umaa teenya dhuma barana dhiisi hoggaati jettee amma umaa haalee namuu galle boo dhiisi waan rabbi nu soore sooranna barana teenya silaa waan jirtu haala kanaanii Akkuma Rabbi nu godhe haa taanu hogguu ati jette booda roobni tarma takka didichaa dhufee dhash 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 Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin jeetuma namni gad tattaa'ee jechuudha. Wayanshuru rahmatahu. Ah way gammachuu gizma roobni biyya ol ga'e egaa. Wayanshuru rahmatahu jennaan rahmata isaa waliin ga'e jeeni. Wahuwa alwaliyyul hamiid. Wahuwa alwaliyyu inni aanaa mu'mintootaati kunoo arkaa jeeyyaa. Alhamiidu jennaan isa faarfamaa ta'e jeeyya. Mu'mintootaaf faarsa jechuudhaa bar. Inni isa mu'mintoonni faarsu jee boo laal. Eh. Tuqi boo. ومن آياته خلق السماوات والأرض. ومن آياته mallattoo Rabbiin tokko ta'uudhaati. Khalqus samaawaati samii torban isin gubbatti uumuun. Wal ardi dachii torban isin jalatti uumuun. Wa minal ardi mislahunna jee. من دابة. Ali aliin al ardi ali jinsiidha, tanaafi jinsii ardiiti. Wa minal aaya wal ardi jennaan dachii torban jee. وما بث فيهما من دابة. Wamaa bassa jennaan ammaan tan akkana jaaba Rabbiin. Khalqu samaawaati samii uumuun mallattoo Rabbiin tokko ta'uuti. Wal ardi dachii isin jalatti uumuun karra yaatan tana. Wamaa yabussu wamaa bassa kaarra. Wamaa bassa maadiidha. Wamaa bassa wa khalqu maa bassa jechuudha bara. Uumuun ammaas waan Rabbiin gartee kunoo tamsaasee firqaa adda addaa haa dachii tanarra makhluuqa wamaa bassa uumuun waan gartee Rabbiin tamsaasee fiihimaa dachii fi samii keessa min daabbatii waan irra yaa'aa irraa jeeboo min daabbatii waan irra yaa'a jechuudha. Namaas nama qabatti maa dubbu alal ardi jechuudha, kullii waan lafarra yaa'a. Daabba jechuun akka lugaatti kullu maa yadibbu alal ardi, cufa waan lafarra deemuuti. Ammoo akka istilaatti zawaatil hawaafir saahiba kotteedhaati, waa sadeen sani saahiba laraaf ibila, gaala, farda, gaangee, waan akkanaa tana jechuudha akka istilaa akka sharciitti. Ammoo lugaatti ka quraanaa kun amma lugaan kullu maa yadibbu alal ardi, cufa waan dachiirra tattaafatuutiini daabbaa jedhaniin jechuudha. Namninis keessuma jira, wanni dachiirra tirataa hundi mixiinis daabbuma jedhamti laa. وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. وهو جنان ربين جيني على جمعهم جناني ولقبو ساني رقويا قياما إذا يشاء يرو فرت جيني قدير جنان دنديا ديا. وما أصابكم من مصيبة. قدران ربي مشيئة الراتي دوبا، وهو على جمعهم إذا يشاء، ربي ولقبو ساني رت قدير دنديا إذا يشاء يرو فرت يجو يرو فرت ولت دنديتي قبا يجو يرو فرت قدران مشيئة ni qayyadamti ayyaadha, quduraan mashiyaadhaan ni qayyadamti. Wallaahu qadiirun, Rabbiin dandayaadha izaa yashaa yeroo fedhetti jedhanii kanaan qayyaduu ni dandeenya. Kan bakka tana dhufeedhaaf hin qayyadamtuun bacdiin ulamaa illaan ka qayyadeen numa jira, haa hin qayyadamtuun garuu. وما أصابكم من مصيبة. Wamaa asaabakum jewannis gizee fedhetti Rabbiin izaa yashaa'u woo alaa jam'ii wali qabuu isaanirra qadiirun dandayaadha. Rabbiin yeroo fedhee ni qayyanna, yeroo fedhe dandeemo, yeroo hin fedhinoo jechuudhaan wanni nu ga'e hin jirtu. Garuu Rabbiin izaa yashaa'u yeruma fedhettu dandayaadha, yeroo hin fedhinni hin feenee miree wali qabuu isaanii san wanni nama jala oofe hin jirtu jechuudha. Afa wali qabuun geessee fedhiin isaatti rarraate wali qabu hadhoor kun jiru dandeettiin hin jirtutti abbaa fedhettu. Wamaa asaabakum wanni wamaa asaabakum wanni isin tuqee jee wanni jechuu tana keessa dubbii guddoo jiraa beeke. Maan min alfaazil umuumi jedhaniin wanni nama tuuxaa tanaa ta adda addaati, ta si tuyxuu fi ta kana tuyxu, ta kaan tuyxu, ta kana tuyxu adda adda. والبعض يبتلى بالمسكنة، kaan miskiinummaa tuqa, kaan mokorma birootti gallakkisa, kaan dhukkubatti gallakkisa, kaan qabeenyumaatu harkaa zarafamaa oolu, waan adda addaatiin Rabbi nama tuqaami. Wamaa asaabakum jee wanni tuqe jee tafeetee waa taatu, kaan ilmoo fa dhabu, kaan dhalatteetuma fa jalaa duutu, kun horumaa duraa dhuma, kun ooyirumaa duraa rakkachaa oola gisee hunda waagii duraa dhawa kaan. Kanaafuu wamaa asaabakum wanni isin tuqe Rabbiin min musiibatiin balaarraa jechuudha. فبما كسبت أيديكم. Akkanuma lafaa kaatee dhuftee wanni isin tuqe hin jirtu jee. Fabima ee bisababi maa kasabat aydiikum, waan harki keessan balleessitee jecha jeebu. Min itlaaq yadii wa iraadatil kulli, qaama cufa sirraa fedhe waan harki keessan balleesse jechuun namni irra guddaa harka kanaa waa balleessaa malee ta miilaan balleessaniis, tan gurraan balleessaniis, ta afaaniin balleessaniis, afaanis waa hedduu balleessaa beektaa. Famaa kasabat aydiikum wahuma harki keessan balleessitee je. Wayacfu an kasiir jee, hedduu dhiifama godhee jire jee. Wayacfu, dhiifama godhe jee. Sanuu an kasiir, waa hedduurra kutaa jee. Takka takkaaf ta'u si waxxoora malee. ما أصابكم من مصيبة، balaan isin tuyxe hunduu، ما أصابك من سيئة فما أصابك من حسنة فمن الله، gaariin si tuyxe Rabbi irraa. وما أصابك من سيئة، hamtuu si tuyxe oo، فمن نفسك، lubbuu teet irraa jechuu jira kaayata biroottis. Ammoo من قبل أن نبرأها، odoo waan isin hin uuminiin durattis Rabbiin olaanaa ta'e isin marretti. وما أصابكم من مصيبة، maal jee Quraanni tokko? ما أصابكم من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه. Hayyama Rabbiitiin malee musiibaalleen isin hin tuyxuu jee. Ee, hayyamuma Rabbiiti, Rabbumaatu iznii godhee hayyamee akkas tuyxu godhe. Waan siin godheef qaba kaabo sanumaa. ما كسبت أيديكم kaa إلا في كتاب من قبل أن نبرأها. Sunuummas kitaabuma keessa jirti beektu, odooniif isirratti hin argamin hin durattis. Isaan balleeysee, harka isaatiin waa balleeyseeti, waan akkanaatii tuqamaan numa jirti chittis. Ee, ni dhufte, gisee dhufte qadaa fi qaddarri kaa. Qaddarri bar qadaan achi murtaa'udha, qadarri dhuftee sirra qubachuu tanaa bara akkasii bar. Qadaa fi qaddarri jechuun, qadaan waan akkanaa abalu tuqaa jedhanii lo'al maafuusis sii garreessanii fixuudha. Qaddarri sirra fidanii guyyaa isin si tuytu qaddaratti raawwii jechuudha, karooraa fi raawwiidha jechuudha. طيب، akkas kun olaal. وما أنتم بمعجزين في الأرض. Eh? Egaa nama jaalatuuf, namaan jaaladhu mokkora guju. Egaa nama jaalatus ni mokkora. Kanuma mokkora sanuu baduma isaatiif mokkora, ni jaalate. Yoo kan ambiyaa irratti ni fassarraare, badii isaatiif mokkoramaa. Nama garii kan balleessine ni jira, kan akka Rabbiin adawwii irra sallatu. هناك فرق بين أن يصيبك مصيبة بالكسب، مصيبة وان في دليتين سكابو في ربي مكر ما سكابو غرغر مانو تمكرا مكر ما خيس جرت، مصيبة نمو بدي أركا خيتي خيس جرت. مكر خوني والا مقبت إما مصيبة دافس نتا مصيبة جتة si mokkoree akkasitti badii teetii jecha si mokkoruus ni dandeessi. Badii teetiin alaas ka badii hin qabne, akka ambiyootaa kana, kan kuffaarri halkanii guyyaa ajjeesaa oolan, akka Yaayaa Zakariyaa, ka akkanaa kana hundi badii isaaniitiif gatamanii laa badiidhaan gataman. Kana maaliif? Rabbiin olaanaa ta'e akka darajaa isaanii ol fuudhuuf sharrumatti qadaree, garuu sadarkaadhaan ol fuudhu jira. بالنسبة إليهم إلى الخلق، makhluuqa kana laaluudhaan wanti irra dhufaa sun haa sharrii taatu malee, akka dalagaa Rabbi sharriin hin jirtu. Sadarkaadha isaan ol fuudhu jira moo kam? Amma yoo dhukkubsatteeti, mariideen hoggaa dhukkubsate dawaa hadhaa'umatti kannan haltiisfaadha si nyaachisaa mi kabiirinu egaa halticha fayxee deemaa hojii si nyaachisa dirqama gaa. Amma gaa dawaan kana sharri agulaalte afaanitti hin dandeessu, waa cufattu sitti hin tolu. Garuu inni kun yoo nyaatte hoo faayidaa qaba kaa. Akkana jechuu laakkun. Balaan asirraa dhufu kan Muusaa Aaliyaa sun immoo kan anumaan balleessin badii biyyaatiin kan dhufu. Badii biyyaatiin si tuyxee, amma anumaan balleessin, balleessitee jirta siin jenna nuti hoggusaniis. Maaliif jennaan, harka ormaan qabne, warra safiinaa yaabbatee deemu. Warra safiinaa yaabbatee deemu gaafattoo, kun gubba koree, kun jala koree jee. Warri jala koree kuni asumaan gaxorii naa ol yaanee obboleeyyan keenya hin ciqqinuu jaan jee. Masraaca fudhatanii qotu seenanii jee boomma. Jarri gubbaarra jiruu fi ka cinaacharra jiru yoo itti dhiisan, amma bishaan kottaa isin ol ba'aa dhugaa malee asiin gaxuranna jettanii nu karraqinaa yoo jeenii. Akka qabu. Harka qabu baatan itti uratte moo nuran kuni sanii achi keessa galte kaatu. Sanii irratti hin katabne kaa gaafa duraa badii kiyyaa jechuudha. Irratti hin katabne kan namaatiin kan katabne jechuudha. Harka qabuu dhabuun teessun badi moo badii miti? Famaa kasabati aydiikum tarkiin fi'ilii ni ja'amti. Akkana bakka tana amma dubbiin. Amma namichi sun wayi ka'ee dhaqee laal amma harkan qabinii fi jara san ka'ee harkan qabne sanii fi dhoorkame badiin itti muramte kaa. Warra waa balleessu jiru san hin dhoorkine saniif badiin hin muramtee hin jenne ree. Haye waan takka dhiisuun dalagaa ni jaamti badii teetiif si qabee jechu jira amma tanaas dhiisinsi dalagaa ni jaamti ee ni jaamtii jan tarkiin bakka meeqa quraanaan rabbiin dubbatee jirti waan tarkiin dalagaa ni jaamtii jaan waqad taqarrara fi ilmi usuuli haza tarkiin dalagaa ni jaamti. Yoo dadhabde afaaniin dubbattee harkaan. Afaaniin dubbattee waan dandeessu hunda cal jechuun san dhiisuun sun dalagaadha. Dhiisuun sun dalagaadha jedhamti. Tarkiin dhiisuun dalagaadha jedhamti jedhan. Kan hin dubbanne akkanumatti usuun dalaga jedhamti. Odoo dalagaa ta'uu baatte maaliif itti qaba maree namni? Ayyaara. وما أنتم بمعجزين في الأرض. Wamaa antum isin waan taane yaa qawmii je yaa ormana je bimucjiziina rabbi jalaa ba'uu hin taane je fil ardi dachii rabbii keessatti. وما لكم من دون الله. Wamaa lakum isiniif waan taane min duunillaahi rabbii gaditti min waliyyin aanaan isin baasu je walaa nasiirin tumsaan azaaba jalaa isin bituus hin jiru jetta yaa waliyyiin aanaadha. بسم الله الرحمن الرحيم هايا. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام إن يشأ يسكن الريح فيظللن رواكد على ظهره إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Kana jaabu rabbiin bar hayyaadha. ومن آياته jennaanin mallattoo tokkichummaa rabbiirraa je mallattoo rabbiin tokko ta'uuti je aljawaari jennaan safiinaan deemtu jeeni fil bahri jechuun baar keessa safiinaan deemtu mallattoo tokkichummaa rabbii irratti dallaltu jee duuba fil bahri kal a'laami jennaaniin akka gaara guddaatti jee kal a'laami jechuun akka gaara guddaatti yabaloolaan markabaas keessa kaa'aniituma safiinaa guddoo tanaas markabaas keessa darbanii waan namni baatii 6 fi 7 keessaa guurratu akkuma takka baarumarra deemaafitti mallattoo rabbiin tokkicha ta'uuti jee bootunuu kan baarirra teessee rabbi sharraqsiiftu ummanni kun zamana kanaa jee shirkii warra duratti jee gizma rakkatan qofa gizee ballooti jee gizee rakkatan namu rabbi qulqulleessa jee shirkii gaafa duratti فإذا ركبوا في الفلك hogguu doonii horan دعوا الله مخلصين له الدين qulqulleessanii rabbi yaa Allah najuma nu baasi jeen jee فلما نجاهم إلى البر hoggaa najaa biyya barraatti jibaaf إذا هم يشركون onoo shee abalu awliyaa abalu yaa waaqamaarre kanaan dhaabbatan jee ليكفروا kafruu fi jee booddeen isaanii kafri taatee jee shirkiin ummata duratti hogguu rakkatan qofaa hogguunii fi balloo qofa jee gaafa rakkatan rabbi ni beekanii maa tooyita qabatanii jirri amma gaa ومن آياته الجوار mallattoo tokkichummaa rabbi irra nama qajeelchitu jee safiinaan deemtuu في البحر bahar keessa silaata nama laalaniitu rabbi tokkichoon suudha qabaniidha bar كالأعلام jennaan akka gaara guddaa haala taateen jee إن يشأ jennaan rabbi yoo fedhe jeeni يسكن الريح jechuun qilleensa ni qabata jeeni. فيظللن رواكد على فيظللن ظهره. Jennaani abooni tahan duuba jeeni رواكد jennaan ta zig jettee teessu taate jeeni رواكد jechuun tan deemne taati jee فيظللن ni taati رواكد tan deemne taati jeeboo ayaadha فيظللن رواكد kan deemne taati jeeyya rabbi yoo fedhe ni qabata jee فيظللن ni ta'an jee zallaan hogguuni fi nuunii wali qadamne duraan zallaa يظللن jee laamiin keessaa fakkakame jechuu tole boo. على على ظهره jennaan duyda yanoo yaa duyda baharaa gubbatti jeeyya. Inna fi dhaalika kunoo la'aayaatin gorsa jabaadha jeeni. Likulli sabbaarin cufa nama obsa qabuutiifuu jeeni. Shakuurin jennaaniin akkaan galata galchaa ka ta'e jeeni. Sabbaar jechuun ay kasiirat sabrii jechuudha. Nama hedduu sabrii qabu jechuudha sabbaar jechuun. فعال أو مفعال أو فعول في كسرة فاعل بديل. هو المؤمن مؤمنا يصبر في الشدة خجنك غيست أوبسو ويشكر في الرخاء جزيب الله شكري قدو يجودا برغن أو يوبقون يخا ربي نسان هلاك جيني يغرقون بأسفر الريح اللي ستقلق سيتما اللي انسي فودي سفينة قبابوسي سفينة بشان كيسا قد برس خلاص دوبي غانمني بشان روقمي أو يوبقون يخا إسان هلاك جيني بما كسبوا جناني بدي وان دلغني تيف جيا ويعفو دي فما غدا عن كثير واحد دي فما غدا في جيني اكسي وات جرجرين على خوجي ونما باسر غداني تكم تكو دغني ملي دومني نما فيتي اونك يوم ويعلم الذين يجادلون في آياتنا أكنا يجود جيني يغرقهم جنان ساني على يوبقهن جنان ساني على خجيني بما كسبوا أم بليسني جتشيسان على خجيني لينتقم منهم كيسان الرا خفلوا في جتشا ويعلم جنان من لك ملسوا في جتشا جيني أكدر باسو جتشا جي الذين يجادلون ورفل ما يدمي سنجيني في آياتنا آية خين خيست جيا ما لهم من محيص ما لهم جتشون إساني فوانتاني من محيص إدون ديفانتاني في جيبو هيا دانا كان يتاني جيبو فما أوتيتم من شيء يقول تعالى ربنا لا نتيني جا فما أوتيتم يا مؤمن توتا والنيسين كنمتن هندينو جيني فمتاع الحياة الدنيا فما أوتيتم والنيسين كنمتن هندي جي من شيء قبينيا الدنيا راجي فمتاع الحياة الدنيا كانني انجروا الدنيا راجي تنقفا اخي كدا جيا وما عند الله والرب برجرات من الثواب ثواب الراس توتو خير جالادا وابقى سنتو حفانا جيني يا قيامة للذين آمنوا على ربهم يتوكلون طلبوا وما عند الله والرب برجراته من الثواب ثواب الرا خير جالا أجيبه وأبقى سنتو حفاد أجي وأبقى ينان سنتو حفاد أجيني للذين آمنوا جنانين ور رب تامنين سنتو حفاد أجيبه وعلى ربهم يتوكلون ور رب الرخاية في سنتو حفاد أجي طلبوا وما عند الله خير صواب رب برجرو خير جالا دجي خير نفعل التفضيل ما للريتشو بربادي وافعل التفضيل سله ابدا تقديرا او لفظا من ان جريدا من مالك وان جيجا خير جالا ما للر هذا جيني متاع الحياة الدنيا سنريتشو جرو الدنيا سنرا خناتو جالا دجيو وأبقى سنتترى دماس للذين آمنوا داف وعلى ربهم يتوكلون ورا أمني رب رغايته سنتج على جي فالله ورا نمني ولا رب رتن كانيو الدنيا مري بچو غاري دافي نه غاري الدنيا مري بچو غاري داف خاينو تان قبمان قبوفي دوبا غاري غاري تاتي في وا غارين تاني في اكما ساتي جسو والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش والذين يجتنبون جيني أبو الرفقات جيني كبائر الإثم جنانين غرغدو دلي الرفقات جيني أيانا غدو دلي الراداوة موجبة كبائر الإثم يجون ما يوجب الحد وأنا قوسي بل حد سر جرتو زنا ولا استماع دي سر جرامي حنا سكو حتى مرن سر جرامي يونا ما رستس دربي سر جرامي نيج. Ayaadha wammaa tuucida alayhi waan rabbiin irra sodaachifame bil iqaabi qixaaxaan azaaba qabdan jee rabbi irra nama sodaachise saniitu kabaa'ira jaaniin jechuudha. Hamti kabaa'ira jaamti mariiroo maal keessa ramadamti? Ayaadha jechuudha jee yaa buleessoo. Haa. والاسم Akkana jechuudha jeeyya. Wal ismi jennaani jeo yajtanibuuna kafagaatan kabaa'ira ismi gurguddoo diriirraa kafagaatan wal fawaahisha ammallee badiirraa kafagaatan jettaayya. Fawaahishni zinaadha. Kabaa'ira ismiin aammiidha. Wal fawaahishaan khaasiidha. Wanni kabaa'ira ismi keessaas numa jirti beekadhu isinu. Dilii gurguddoo irraa jennaan wal fawaahisha zinaa jechuudha. Fawaahishni zinaadha. Kabaa'ira ismiin dilii gurguddoo. Diliin gurguddoon sunuu zinaa miiree. Wal fawaahishaan zinaa kophaa keessaa maaliif dubbate taan keessaa as baasee? Wanni kanaa warri balaagaadhaa akka jiruuni waan akkanaa tana godhuun amma fakkeenyaaf malaayikota man kaana aduwwan lillaahi wa malaayikatii je. Namni rabbiif adawwii ta'ee malaayikota isaatiifis adawwii ta'e je. Wa jibriila je jibriil kophaa keessaa buuse. Li sharafii jan waan sharafa guddina kophaadhaa qabuu fi kophaa keessaa baase jan. Tanaas zinaan kun dilii isaatii fi balaa isaatu qaceelloo guddoodha. Tanaaf wal fawaahisha jee kophaa keessaa baase. Maaliif jennaan hormaata nama balleessa. Zinaan badaadha. Akkamiin jennaan maatiidha diiga. Nasliidha diiga. Naslii jechuun hortee namaa tana diiga. Jireenya nama gartee addunyaa tanarra jiraatuutis zinaan ni balleessa. Sababaa isaatiin rizqii dhaba namni. Biitti zinaa heddummeessitu rizqii fuulli isaanii gurraacha. Zinaadhaatutu fuula nama gurraachomsa. Zinaatu qalbii nama haddaarsa. Zinaatutu qalbii namaa tana goggoysee rizqii nama dhorkee qalbii namaa tana wereersa. Badduudha jechuudha. Saniif kophaa keessaa baase wal fawaahisha jeen badii jeen. Fawaahishni waan hamaadha jechuudha. Zinaadhaami. Zinaan waa hedduudha badii qaba. Badii gurguddoodha qaba. Badii addunyaa fi akhiran namarraan geessu qaba jechuudha. Warri zinaa godhu addunyaa irratti laabudda an yufqirahu Allahu jechuu jira hadiisa tokko jira. Nama zinaa godhe rabbi miskiinummaatti fidu malee hin taane jedhe. Numa miskiinawa jenne. Miskiinummaa tana beekumsaas rabbi namarraa fuudha warra zinaa godhu. Aqliin illeen irraa fuudhamti. Nama keessattis gadi galoodha rabbi nama godhu. Zinaa nama godhu. Saniifi hamaadha jechuuf kophaa kabaa'iral ismi jee wal fawaahish kophaa keessaa wanni as baaseef isaatu akka malatti hamaadha. Maatiin takka hawaasni bultii ijaaree wanni jiraachuu hin dandeenyeef sababaa zinaa tanaati. Bultiin hawaasaa wanni hin qaceelleef sababaa zinaa tanaati. Achii dura namni zinaa tanaan lafa balleessee hogguu jiru hogguu walitti dhufees wal ta'uu hin danda'u jechuu ilii. Wal facaasa. Hawaasni wanni itti diigamu sababaa zinaa tanaatti jechuudha. Wal facaasaa hojii taa'uu hin danda'u jechuudha. Achi dura warri zinaa godhu hundi wal dhufee hojii jiraachuu hin danda'u. Cinqiidha walitti buusa. Ka zinaa barees hin taa'u. Ta zinaa bartellee hojii jiraachuu hin barbaadu ka zinaan goone. Badduudha jechuu tanaafi. وإذا ما غضبوا هم يغفرون. Ayyaana bokkana jechuudha jeeyyaa. Yajtanibuuna kafagaatan kabaa'ira ismi gurguddoo dilirraa jeeni. Ayaadha. Wal fawaahisha ammallee zinaarraa jeeni. Balaasaa guddoodhaa kophaa dubbate egaa jenneeni. Wa izaa maa ghadibuuhum jennaani jeeyaa. Aboo gartee hoggaanii fi hunoo wa izaa maa ghadibuuhum jeeyaa. Hoggaa gartee maan tana hunoo ghadibuu wennaan aaran jeeni. Ayaadha. Yaghfiruuna yennaani kaaraarama gartee namaaf gartee dhiifama godhan jeewoo. وإذا ما غضبوهم يقانا متي آرن يغفرون خليفة من ما قد أنجي دوبلال كبائر الاسم الرافقاتنيتي هم يغفرون يجودا يا رجاء أكس أكن جيبو إذا ما بعد إذا زائدة أجل وإذا غضبوا يجوا آرن هم نمتي وما تقول يغفرون خليفة من ما قد أنجي جوا يا رجاء إيه والعفو من الناس ليس سجية الانتقام من الناس. Warra gartee xabiyaan isaanii namarraa kafaluu qofa yaaddu kan ta'in jechuudha. Irraa kafalu malee, irraa kafalu malee kanuma jechaa turan oolle guyyuu. Hayya boo. والذين استجابوا لربهم. Laa waa meeqaan dubbate amma? هيا الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إذا ما غضب يغفرون. خناف ذلك خير خنا جعل وابقى خنا توفادا للذين آمنوا داف ور ربي آمني ربي رتركتو ورحمتو ردلي غرتي غرغدو را فغاتو زنا را فغاتو وقوا ارسنيس وقوا ارانيس يغفرون خارارا مغرتي خديفة ملما قدن جدوبا يا نبي ربي تكا نفسي ساتي فلوم باني مي دين ربي تم ملي ساني قابو أيالا تولي. والذين استجابوا لربهم. والذين استجابوا ينا ورعوا تنجيني لربهم ربي سانيتي ورعوا تنجيني أواچو يجون اتبعوا رسله وأطاعوا أمره يجونا ergamoota isaa jala deemanii qaalii rabbii warra godhaniyaa. وأقاموا الصلاة. وأقاموا الصلاة jennaanii naboo gartee kunoo warra salaata gadhaaban jeeni. Ay adaamuwaa. Duraanuu salaata gadhaabanii jira. وأقاموا الصلاة jechuun ay adaamuwaa salaata hadawaamsan jechuudha bar. Shartii isiitii fi arkaana isiitii fi khushuu'a rukuu'aan jee. Ayaadaa. وأمرهم شورى بينهم. وأمرهم تلقان ساني جيني بينهم جدو سانت شورى والمرينا ورتات جيا والمريا تشونيس وان قدوا دجيدو بيا والمرين قبن برخان قبويا ومما رزقناهم وانساني بخنن الراقبين جيني ينفقون خنته ختام في طاعة الله غرى ربي غيزت جيا أكن جيبو ورخنا جي أيانا لا لما. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. والذين جرماس إذا أصابهم يقانسان تكجيني البغي يجررون دين يقانسان تكجيني ينتصرون جنان خرا خفلة جدوبا ينتصرون خهالو بان جتايا رورو فديسو واغرتي خيرين قبدو حيرفون تنو إذا ما غضبهم يغفرون الجنة. أيوه أسيت الرانتنا أكنا جنان يا بوليسو بابا عفو إلاتي سججو إذا ما غضبوه مكو نمني سانا يغفرون غرارما خليفة من ما أقول أنجيمي أرارما تني قوت الرانتنا سرارما قوت برو سرارما قوت boruuf dhiifama gootaas iftaanis dhiifama goota aboo kun qaalichi waa gartee nama hijaa beeku qaceellotti hixxansiisaa jedhanii barulii. Eegaa barammaati rabbii jecha kaa arraas haa dhiifama iftaanis dhiifama bar boruunis dhiifama tattee aantuun nama balleessanii ati dhiifama aboo kan akkana taatu kun xabiyaasaatii nama haleelaadha. Hin jenneere lakkii boo wayizaa maa qadibuu والذين أمروا الرفض من مشوني قرتي وإذا أصابهم البغي والرغوني في رورون إنسان تك ينتصرون الراخف لنجدوبا لكتي مركزاني فيس سنجدو إسلام ما نكست ما سري هنك دوجرا دنجت توكسن هقول يفتى أما نما يفتى نم نما يفتى ميره إن ما تبي أما نما دي سوتنو كواسي كوتي قاد إتمفوفا يعني مرفراولي لا كان ساكنما إسلام ما واتو هاي بقي دامي رور رجل مكنا إسلام كان رورزا الإسلام مسلم المسلم من سلم المسلمون ميتي ولساني جميع إسلام نك سري دانا مارك سارة نمني نجابه أفان سارة نمني نجابه مي أما سري رابه جرامره أقسم تبروتي في ديما برما أيا إيه قالوا أقو خاطب إذا خاطبهم الجاهلون أقو جاهلتوني سان الربس قالوا سلام نبونا قيت جاني براديمن هنگا إسين سرور جيرم توتي هنگا بك وانت سرور جيرم توتي جيبر ها إيه رمني سنور رما تدي كودغا. وجزاء سيئة سيئة مثلها. فيهم قوة الانتصار ممن ظلمهم، نما يسامي لو اعتدى عليه وسنات به ليسوا بعاجزين، نما دبانتي ولا عزلة جلينما، بل يقدرون على الانتقام ممن بغى عليهم. دنديسي نما ديسو في ددبدي نما ديسو كوسو كوسو بإخلال، دنديسي نما ديسو في ددبدي نما ديسو كوسو كوسو. ها يا ولكل مكان ولكل مقام مقال، إدهم بكت جان قبدي، ولكل ميدان رجال جان. هيا يجود جيا. وجزاء سيئة سيئة مثلها. وجزاء سيئة جناني قال النقرتي ما أنتنا نما بدي دلقي جيني سيئة مثلها هم توكسيك أفجيني هم ما سمالي تندبرتو بإغلال roorroo san hammuma inni si godhe san gootee dhiifta malee achi biratti hin dabartu. Islaamni achi bira namatti hin dabartu. Awalatu hin dandeenye yaa Rabbi jeetu Rabbi kadhata. Wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mislihaa galanni hamtu takkittiidha takkittuma akkasiiti sanumarraa kafaltee itti dhiifta achi achi hin dabartu jechuudha. An nama jabaadha kafaladhe amma ganaan gaaniif jala bulchuu jetteen itti ansiisin. Hammuma inni si godhe san gootee dhiifta. فمن عفا وأصلح سنما كن ولا خرار رب لال رورس ما في تنديس فمن عفا جل سنما نمني دي فما كودجا كاري دبر امنگر توري هيا دا جنا يا بليس جيا ظلمي هندبانا بغي يچون ظلمي دا ها هيا دجايا فمن عفا نمني سنما ديس جينيا عن ظالمه نمچه سميد نمني ديسيف جيا خرمت ترور سنو بانا بريا وأصلح جنان جيا أبو غرتي خغرتي من جن جالل تلچ جيني ظالم سنير دبريتي وأصلح جنان أبو تلتو تدلك جيا فأجره على الله فأجره خن ثواب نساء على الله رب الرت جيا ونني بقعتي دلقني بني ثواب دلقن الداد دابيخ فرا ديبسو وادوركا دامتي جچو دابيخ دي هن ديفتوف جچو متي ماسي بيخ لالاسي قلتو هن ديفتوف جچو متي نما ديفتاف هنا فمن افا جامي ديسوني فيزني جرتي فرا دور كلن نما جرتي جچو بر ايا دجايا طلبو انه لا يحب الظالمين طلي ابو سوجني فاجرو ابو ثواب نسال الله رب الرتجيا انه ربي جني لا يحب جالة جيني الظالمين والروان سنا نمبون جالة جيبو ولمن انتصر بعد ظلمه ولمن انتصر جنان نمني خفلت جيني بعد ظلمه ايغا ظالمني اسمي دجيا فأولئك ما عليهم من سبيل ومن انتصر نمني خفلت جيني بعد ظلمه ايغا ظالم تجي سمي دجيني فأولئك ور خفلت سنجيني ما عليهم من سبيل خراق أبمنين إن قبني هونو ما عليهم سان رنجر من سبيل خران سان قبني خران تنقب من رنجر يجو إنما السبيل خران قرتك أبمن سان خنجر جيني على الذين يظلمون الناس جيني ورنما ميدا فالكني قجاد أبتو جيا ويبغون في الأرض بغير الحق خدتشي خيسان نمر رور سنجيني بغير الحق رور سوانا كنتيني جتشجين حق عمل نمر رور سنجيني بكتون تفسير سي جبتو رافرا قلالا ويبغون خنمر رور سن في الأرض دتشي خيستي بغير الحق حق عمل كنمر رور سنجنان حق عملتي خدتشي خيسان نمر رور سني جانين roorru matana taatee taaqaan maleen taaqaani jirti jechuudha nama birrachiisa dubbiin tun. ويبغون خرور في الأرض دتشي خيست بغير لك haqaan maletti dachii keessatti haqaan malee warra roorrisan jee warra dachii keessatti haqaan roorrisanumaatii miti jechuun qabdu if keessa akka tun hin birratamne jecha akkami fassartan ويبغون jennaan kagartee maanta na'uun roorrisan jeeni في الأرض دينا دتشي ربي غيزت جيني بغير الحق والرورنا كنتيني جتشجيا. Akkana fassarte jechuudha. أولئك لهم عذاب بغير الحق أليم. يفسر كالتعليل. Waan roorroon haqan tahinii jecha jetta Allah. Ayyaana kana jechuudha jeeyyaa. Tuqigaa. فأولئك لهم عذاب أليم. أولئك warra nama roorrisu san لهم عذاب qixaaxaa jiraa fi أليم laaleysaa ka ta'e jeeni. Azaabni illee walii lama azaaba laaleysaa jiraa fi jechuudha. ولمن صبر وغفر. ولمن abbaa fedhee waa ta'uu ka obse jeeni. وغفر jennaan ka namaaf dhiifama godhe irra dabre jeeni. إن ذلك لمن عزم الأمور. إن ذلك obsuun san لمن عزم الأمور. Amrii gurguddaa irraa jeeni kan namuu hin dandeenye. Matluubaata shari'aati jechuudha. ومن Akkanaa jechuudha. Ayyaana. لمن عزم الأمور amrii gurguddaa irraa obsisuun jeeni. قال سيد بن جبير لمن حق الأمور أمري حق تاتر التي أمر الله بها تربنا لا ناديت أججي على فارفم توتات الرأي جيبو هيا هلا. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده. ومن نما يضلل الله رب جل سيتك جيني فما له أيساف تان جيني هيا مالتو إساف تان من ولي أنا وإساف قد تان في جيني من بعده إيقا الله تكتشاتي جيا تكاو من بعده إيقا إسا جلسوتي جيا. ومن يضلل الله نما ربين إسا جلسي فما له وإساف تان هيقابو من ولي أنا قرتي دفه غنا جلنا سنجلا إسا باسو من بعده إيقا ربي إسا جلسي جيبو ربي نما جلسو مالي من جري ربي أسك جلسو جراسلا معتزلة ونتجلت قدرية ونتجلت الأمر ونف ربي أمرنا ما اسمع خاتي ربي جلس جن نزل ميدان دفا إفما جلتني تي ربي جلاباني تي ربي كجلو ساني فديا هاي أكستاز ربي كجلو نفدي إنسان جلنا فدني ربي كجلو فدي جري جلنا فدي تمتم مواتري تساني مواتي تي خير ربي نجلب نجنة سنيفو مذهبني على السنة الأمال ري رب ما تتفد جلته ثاني. ومن يضلل الله رب منجو من يهدي الله ومن يضلل الله خفدني كجلچ يهدي من يشاء خفدني كجلچ ويعذب خان جلسه كتات مالتو isa gaafata eenyu hin simsiisa خدام الرادي من لا يرد الدعاء لا يرد القدر إلا الدعاء وجه خدام لا يرد القدر دي بسانجر تجي دعاء دام الرادي بسر ركونا من دفته والحديث وإن كان في صالح المري لا يخيس جراد حديث فالحديث حسن بشواهد لأنه روي من حديث آخر حديث بن الرئيس نجرا حسن تجرا حسنه الشيخ الألباني آية خدان سيفتي بفتي خرارة أيادا مالف جنان لأن الدعاء من القدر في قدر دعائني جلنينيس قدرة خدان تيتيس قدرة قدر خيريتي قدر شرير رابك أجو نجرتي دعائن تيتيس قدرة جلني سنيس قدرة قدر لمامي أتخا خيريتي راديسي تخاوستي أكذا أقول لكم ستقدر جلنا قدر دكبار قدر فيات أحمد أيتت بدأي ستنجرتو ورمال برباد توليا أكن جنة نجي يا بليسو. وترى الظالمين يا أيها المخاطب جيا أبو جلتو تنقرت جيني لما رأوا العذاب. وترى الظالمين ورقرت بديدان قرت جيا كافرتون إنسان مغا ظالمين وقاجان ميكا كيس جرا كافرين كيس جرا مشركين لين كيس جرا مجرمين لين كيس جرا فاسقين لين كيس جرا كل ظالم لنفسه داندنو. وترى الظالمين ظالمتوتا ni garta jeeni. Mushriktoota jettee ni dandeessa, kaafirtoota jettee ni dandeessa, warra faasiqaa jettee ni dandeessa, warma badoo jettee ni dandeessa zaalimiina. إن الشرك لظلم عظيم jeeme. Zulmi irraa gurguddoon shirkiidhaa. Zaalimiinaan mushrikiina fassaramuun waan ifa bahe. Ayyaadha jaayaa. ترى الظالمين orma badoo ni garta jeeni, kaafirtoota ni garta jeeni. لما رأوا العذاب hogguu azaaba ijaan arkan jeeyya. يقولون Ayyaadha. يقولون khaja'an ta'uudha garta jeeni. هل إلى مرد من سبيل؟ Banne, banne. هل إلى مرد من سبيل jedhe. هل إلى مرد sa deebi'uudhaaf nuu jira من سبيل karaan deebinuun gara addunyaati jaan jeewoo. هل sanuuf jira إلى مرد gara addunyaa deebi'uutti من سبيل karaan deebinuun nuu jira hijaayyaa. Eessaa deebi'an gaa walii baddee dubbiiniyaa. Ayyaadha. وتراهم duuba ati ni garta يا أيها المخاطب jeeni. يعرضون يعرضون عليها gartee kafidaman ta'uudha garta jeeni. خاشعين عليها من jennaan ibidda gubbaa kafidaman ta'uudha garta jeeni. خاشعين sodaatoo haala ta'anii hin jeeni. من الذل sababaa xiqqeenyaa irraa jeeni. ينظرون gara ibiddaati laalan jeeni. من طرف خفي jennaani libsannoo dhokattuudhaanii jeeboo. من طرف akkana ofirraa laalan jee ija liblixiisaniin jechuudha. طرفا خفي jechuun ija libsannoo dhokattoodhaan jechuudha. من طرف خفي ija liphuutiin jettaayyaa. Ija liblib godhaa nama ofirraa laalan takka. Saniin ilaalanii ittumaas deemu jira silaa itti gubanna qofa jechaatuma ijumaanuu laaluu sodaatanii ija laalaa lafa laalaa deeman ka. Akkana ta'an duuba guyyaa sayyaa. وقال الذين آمنوا وقال الذين آمنوا warri Rabbitti amanan jaan jeeyyaa. إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم. Akkana ja'ayyaa. Eh? Maaliif hin jirre ree? Qixaaxumaa jechuu haa bakka san jiraachuun maali jechuu keetiif deemtaa barsiin beekaa. Ayyaadha jee duuba yaa. Tole boolaa lamaan tana jeeyyaa. Eh? Hayyaa. وقال الذين آمنوا warri Rabbitti amanani jaaje. إن الخاسرين warri hongoon garteetti guddatte jaaniin. الذين خسروا أنفسهم warra lubbuu isaanii hongeeyse jeeni. وأهليهم Shirkii fi iimaana irraa maquudhaan jeeni. وأهليهم warra gartee warra isaanii illee hongeeyse jaayya. يوم القيامة guyyaa qiyaamaadha ibidda waarsuudhaani. الذين خسروا أنفسهم وأهليهم jee bar shayyaasin hin dhageenye. Warra if khasaaree warra isaanii khasaaree hongawaa namaa jechuun nama jaantiin shaanxaa fannifattee kan inni ibidda keessa taa'ee televizyiinaan eegu jee. Yaa hin jenneeni. وأهليهم warra isaaniitis ka hongeesse jee kun ammoo. Hayyaadha jeeni. ألا Warraas إن ibidda darbe jechuudha. الظالمين في عذاب Shirkitti مقيم. ajajuudhaan. Hayyaadha. يوم القيامة guyyaa qiyaamaadha jeeyyaa. ألا dhaggeeffadhaa jeeyyaa. Tole boo. إن الظالمين الظالمين في kaafirtoonni عذاب jeeni. مقيم. في عذاب مقيم. Azaaba zalaalam keessa jiraatoodha yaa. هذا من مقول الله jecha Rabbiitti gaa'ee. وما كان لهم jara kanaaf waan taane jeeni. من أولياء ينصرونهم جناني. من دون الله. Aanaan ينصرونهم isaan gargaaru jeeni. من دون الله Allaha gaditti jeeni. يدفع عنهم عذابه namni azaaba isaarraa deebisu hin jiru jeeyya. ومن يضلل الله nama Rabbiin isa jallise jeeni. فما له من سبيل سبيل. Kan isa qajeelchu hin jiru jeeboo. Ayaada jaani طريق إلى الجن إلى الحق haqa akka isa deebisu hin jiru yoo Rabbiin jallinatti fedhe maal godhaniif gaalma namaati. Tanaafuu استجيبوا لربكم Rabbii keessaniif awwaadhaa tooxidaa fi ibaadaa Rabbiitiin jeeni. من قبل أن يأتي يوم isinit لا dhufuudhaan مرد له duratti من jeeni. الله. يوم guyyaan qiyaamaa tokko jeeni. لا مرد له keessa deebisu kan jirre jeeni. من الله azaaba Rabbiirraa ka deebisu kan jirre ilma namaati. ما لكم من لا مرد ملجأ له يومئذ. لا مرد له keessa deebisu kan jirre jeeni. من الله jennaaniin aboo Rabbi azaaba Rabbiirraa jeeni. Izaa ataa bii yeggaa dhufe jee duuba. Maalakum jarana waa isiniif hin taane. Malja'i Irkoon takka illee hin jee duuba yaa. Maalakum waa isiniif hin taane jeeni. Min malja'in irkoon takka illeeni. وزيد في نفج وشبه فجر نكرة كما لباخ من مفر. ما لكم من ملجأ جتشون أي ملجأ جتشون من زائدة زائدة لا تخرج عن الفائدة فائدة رمبات مو آيا فائدة سي توكيدا. وما لكم من نكير. وما لكم أما اللي وايسني فنتان جيني من نكير خين كاريسن الرادية بسجين انتاني تناف ربي جل أوادا كيزيدان الدنيا رودو جرتو جيتشودا. هي قصة بني إسرائيلي متي برجي ونتنا وان تچيا سلا قصة بني إسرائيل تاتي في الرحم تيتي تنتان تمتا ساني تي ديبتي برا خطامي وان فولو دراتي ور ونن ني منجرتون قصة بني إسرائيل سيت بني إسرائيل في الرحم توان سان تلغني مي ويا تخيس جلتا تو وان فولو دراتي وان تسدفون بين وان تاتي هيا دجيني. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا. قال تعالى ربنا لنا تيني جيبو. فإن أعرضوا يكفرهم غرغلان جيني هيا دا نكيرين جچون خين كاره لولين تاني تندبيني تيجي نما راديه بسنجرو جچو أكنا غبچون بلاش تنجرتو إيسا نما دي سابون راجيه نما راديه بسنجرو جچو بركة الدنيا كانت وما لكم وايزني فنتانجي من نكير إنكارتيسن عذاب رب عذاب سنفر ديبسون تاكا. فما لكم وايزني فنتاني من نكير دليتي سنفر إنكارتاني أن تلين جتة خادون جتشو. وما لكم وايزني فنتاني من نكير خادون جتشو. أكنا جنان يا بوليسو هيا. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا. فإن أعرضوا يددني إيمان الرا غرغلنيس جيني فما أرسلناك أتسن إرجني في الرات ديس جيني عليهم جرتي تنرت جيني حفيظا تيسا دلقاساني قونيس إرجنيتي في الرات ديس جتا يا. إن عليك إلا البلاغ. إن عليك ما سرت تنجرو إلا البلاغ في الرات جيسو مالي جيبو. إفو مرة تيمي جيت دنتان تسانيتي خجلتي إيه أجلت عذابا جلت جنة ما أجلت جنة جلت عذابا ما تنم نجي جرى جيسي إتمهي مي جيف الرسول الله واسري متي إيه هيا دجايا. وإنا إذا أذقنا الإنسان. وإنا نتيجي دوبا إذا أذقنا الإنسان كل من ما تفخن نجيا منا رحمة منا إفبرا رحمة الرزق لا نقول من ما إذا أذقنا الإنسان كل من ما تفخن منا إفبرا رحمة الرزق يقول فرح بها فرح بها قمد بطران جدوبا. وإن تصبهم سيئة قمد بطران إبادة ربي تديس رب ما ودبجي. وإن تصبهم يو خاتي ستوي تجيني وإن تصبهم يو إنسان كنم تجيني سيئة بلان تكجيني بما قدمت أيديهم بما قدمت أيديهم وما أركساني بل تجيني فإن الإنسان كفور. أيانا سيئة بما قدمت أيديهم فإن الإنسان خنو أنقل متل من ما خن كفور جناني كفرادا دي سدرتو أنت جتو يوم آخري أقولك الله دعوة جتنا أوان أنت كان ربنا ما قلنا قدني بيغان أقولك تيجتون أكل ما دريزي أكل ما قلت جيبر المنا ما قلنا إيه دميري إنسان دي بآية جودة جنسي غالب جنسي المنا ما جرى من درانو يتقابل وقبل جرى فإن الإنسان جل منا ما كفور جي كفر جي ديت ما يسنور راندرتي يوم تكاو عرب الروات كركدة متي أنا ما يتنسيسو بيركزي عندي تيجا تقالي شد عبد الله غان دوي سنفار أبي وركزي أيا دجيا إيه فإن الإنسان كفور كفرها كفر أنتم بكلام جرتي بكر كفر الملة بي كفر النعمة جرا إن الإنسان كفور المنا ما غنوا كستي نعمة ربي كفراجة شو لأن ربي خلني في جمد يميره أرانت نجاه في ما في وابل ليس ربي نكمل كده كده. Waa isumaa kotorbaantii fe'e mataa dhahus, waa isaa gisee jimaa qaceellotti tolfate hancabbiin mataa duraa dhooytus, waa isumaa waa naggada oofu gartee balaan isa mudattus wahumaan tuqe kaa. Innal insaana kafuur, aboo dhiisi nurraa jaaje, ni'maa Rabbii kafre jechuu malee islaaminaa irraa bahaa jechuudhaa miti jechuudha. Kufru ni'maa fira qabdi. Hayyaa jechuudha yaa obboleessoo. Akkana je'a yaa. Tuqi gaa. Lillaahi mulku samaawaati wal ardi. Lillaahi Rabbuma qofaafi je'e. Mulku samaawaati mootummaan samiitii fi wal ardi mootummaan dachii Rabbuma qofaafi ka wajji qabu hin jiru jechuudha. Yakhluqu maa yashaa'u. Lillaahi je'e silaa laal amma maa fis samaawaati wa maa fil ardi lillaahi odoo je'e Rabbi qofaafi hin jenne. Hogguu akka dura dabarse kana Rabbuma qofaafi jechuudha. Taqdiimul jaarri wal majruuri yufiidul hasra ja'aniini. Wa adawaatul hasri illaa innamaa atfun wa taqdiimun kamaa taqaddamaa je'e. Tole. Yakhluqu maa yashaa'u. Mootummaan samii dachii tasaatiiti. Yakhluqu maa yashaa'u Rabbiin waan fedhe uuma je'e yaa. Yahabu liman yashaa'u inaasan. Tole boo. Yahabu liman yashaa'u abbaa fedheef ni kanna jeeni. Inaasan jennaan dubra kannaafi jee bakka takka wali qabee. Wayahabu liman yashaa'u zukuur. Wayahabu liman yashaa'u abbaa fedheef ni kanna jeeni. Azzukuura jennaan ilmaan dhiiraa qofa jee boo. Ilmaanuma dhiiraa qofa nama tokkoo kan. Nama tokkoo boo ilmaanuma dhalaa qofa kan. Inni galgaluu mataa lafa qabeetuma ah numa jaa jechuu gaamma kun wiliin sannii badee rabbumattu. Ayyaa. Ayyaa dhoknoo mashi'aa rabbiiti jettaanii jiru. Wanti fedhii rabbiiti. Odoon abbaarraa hin akkami gaa? Eh. Eh? Allah Allah Allah. Kunoo tana Rabbiin akkam jabeenya isaarraa dhalaa dhalaa, jabeenya isaarraa jabeenya laafina isaarraa dhalaa horaa, jabeenya isaarraa dhiira horaa. Meeqaan tami qawiyyiin namaa ka dhalaa malee hin qabne. Jajjabaan namaa, masaakinni namaa, da'imni namaa hogguu laalte deeminsatti illee sin quubsine ka ilmaan bichaa horu dhiira bichaa qabu meeqaan tami. Sun mashi'aa Rabbii keessa jirti. Tana keessa fi seenuun gaarii miti. Hukmii Rabbii keessa warra seene taati. Ayaadha. Aw yuzawwijuhum zukraanan wa inaasaa. Aw yuzawwijuhum yookaa qinditti isaaniif kanna jeeni. Zukraanan jennaani dhiiraa fi wa inaasan dhalaadhaas jee duuba. Wa yaj'alu man yashaa'u aqiimaa. Tokko dhiira takka dhalaadhaan akkasuma si ficcisiisa yoo feete. Ayaadha. Yoo. Lakkottii mala zukraanan wa inaasan lakki. Dhiiraa fi dhalaa dhalaa irra tara amata dhalaa amma kaan dhiira dhalaa yoo feete hoo lakkuu taatu dhiiraa dhalaa zukraan waynaa san jechuudha. Ayyaana. Wayaj'alu man yashaa'u aqiimaa. Akkana jennaan ijeeyya akkana tuqi gaaboo. Wayaj'alu man yashaa'u aqiimaa. Wayaj'alu ni godha, man yashaa'u abbaa fedhe ni godha jeeni. Aqiiman jennaan masheena godha jeeyya. Eenyu gaafata duuba kana mee? Ka fedhee kunoo masheena godha jee. Aboo Rabbi haa kannuuf gaa ka Rabbiin dhorkees. Wayaj'alu jeen gartu. Man yashaa'u abbaa fedhe aqiiman akkasitti masheena godha jee. Falaa yalidu hin dhalu jee. Walaa Falaa yalidu hin dhalu jee. Akkana jee boo. Walaa yuuladu lahu. Aaya. Innahu aliimun qadiir. Innahu aliimun bimaa yakhluqu jeeni. Waan uumu Rabbiin beekaadha jeeni. Qadiirun alaa maa yashaa'u jeeni. Waan fedhe hunda irrattuu dandayaadha jechuudha Rabbiin. Wamaa kaana libasharin. Nama rifachiisa wallaahi. Nama Rabbi haa kannuuf wallaahi nama Rabbi irraa fuudhe hunda. Waan akka tanaan nama rifachiisaa hin jirtu takka. Yaa Rabbi kanniif. Rabbi haa kannuuf. Yaa Rabbi nama dhoorkite hunda kanniif. Yaa Rahmaan kanniif. Yaa Rabbi kanniif. Yaa Rabbi kanniif. Odoo bira hin geenye aayanni kun qalbii namaa nama rifachiisa. Jireenya kanarraa waan akka tanaan nama rifachiisa. Numaa hin jirtu bar. Tole tani jee obboleesso haa. Wamaa kaana libasharin. Wamaa kaana waan taane. Libasharin ilma namaa tokkoof waan taane jeene. أن يكلمه الله إلا وحيا. An yukallimahu allaahu rabbiin isa dubbisuu waan taaneef jeene illaa wahyan yoo wahyiidhaan taate malee jee duuba yaa namni rabbiin dirreetti baheetti dubbisu numan jirre nabi muusaan gaafatto yaa rabbii kiyya if na garsiisi jennaan hin kaaboonatti as baatee na dubbatta jennaan aboonan dandeessu mee guyyaa tokkoon gaara mul'adhaa gaarachi laali jennaaniin achuma gaaratti chiguun ni mul'ate. Falammaa tajallaa rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan dhuk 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 jee gaarri dirgim jee yaayame achi warra Muusaa sa'iqa Muusaaniif gubbaan garagale finqillaateeti rabbi tubtu ileeka jechuun mudatee jechuun qaamni hakam فنادى مناد جمال أجمع تلالبي جمال بكتم دبته جت حديثني ميراج أبو من كان رأى ربه ونبي محمد ربي أركجي خجيبه يوم يتعشاني أبا ذر نور أن أراه يه نور أكمتين أركجي وري ربني أجر كيف رأيت ربك إيه رآه بقلبي جت هيا رجي أو من وراء حجاب. ومن وراء حجاب. وما كان الله وما كان لبشر المنا ماتي وانتان جاء يكلمه الله ربي غرتي إسا دبسو وانتان في جيبه إلا وعيا يو وحيد أنتاتي ملي تاكا أما كيفيات وحيد دفتنو مجرابي كدو بكتنات ربنا كرمت الربي أبولو أبولو جنمت تسبينا متلالب إلا وحيا beeksisa dhookataadhaan malatti jechuudha. Wahyii jechuun al-i'laamul khafiyyu jedhaniin beeksisa dhookataadha kan namni agarre jechuudha. Illaa wahyan beeksisa dhookataadhaan beeksisaan malatti jechuudha wahyiitti godhee. Haaya. أو من وراء حجاب. أو من وراء حجاب takka gartee hijaaba duubaan malee jechuudha. Irraa gaarratateetuma. Akkasitti keessatti mul'ate kalaamuma isaa qofa dhaga'e jechuudha. Beeyyismi'u kalaama walaa yaraahu. Kalaamuma dhageessisaa inni hin arku jechuudha. Oomi waraa'i hijaabin takka girdoo duubaan malee jechuudha. Girdoo rabbiin girdoo teenya tanaa miti gaata saasan duubaan malee jechuudha. أو يرسل رسولا. وما كان لبشر المنامات من تاني أن يكلمه الله ربي نسد بسون إلا وهي بيسسا ملت يجو بيسسا وخطا خطي قدسني ملت يجو ومن وراء حجاب تكاغردو دوبا ملت يجو أكا موسى سن سأل الرؤيا بعد التكليم أركو غافناني لنا خمنري هيا نجيا لما ميري أما بفلا ملا تكا وحيد أن يجو وحيين كسلسلة أكا غرتي سلسلة الجرس أكا كيلوي بالبلاد جيلا bilbila kana gaafa san namni beeku hin jiru nuun jirtu guyyaa akka qilewii jiljilaatti dhufti jee waayin amma bar sagaleen walitti dawwalatuun wahyiidhaa bar waayii xiqqoo beeksisa jechuun luqatti beeksisa jechuun kanuma namni firii jiru hin dhageenye walitti haasoitaa miti teessee yoo ati sagalee laawwatti goote malee eenyu si beeka beeksisa akkanaati jechuudha wahyii akkana nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akka sagalee bilbilaatti qililuu itti jetti. فيسمعني وكان أشد الرجباسات جيبر إنه نرتي رجمان صلى الله عليه وسلم ها ها أو يرسل رسولا تكا غرتي إرجمات إرجمالي ملايكة راجيني فيوحي بإذنه فيوحي بإذنه قد أدوب ملايكة سنجيني إرجمان سن بإذنه أيام إساتين جتايا ما يشاء ما يشاء وان فدي قد جدوب يا خنو لا لكس takka jibriilitti dhufa jechuudha. Xariiqni waahiin dhuftuun kun hookan. Wahyii takka oo yursila rasuulan ergaa ergu oo min waraa hijaabin takka sagalee hijaaba duub arkuu akka Muusaa dhaasani. Hayyaadha jeeyaa. Maaree maal jette sheekh? Waan fedhe fayuuxii beeksisani godha jibriilii ergaan sun jechuun malaayikichi jibriil faadhaami biiznii iznii rabbiitiin malee beekadha onni takka ta'e inni dubbatu jirtu maa yashaa waan rabbiin fedhe. Izni rabbiitiin akkasitti beeksisatti godhee rabbiin akkana jeejeetti hima itti geessaa jechuudha. Jibriil jecha isaa tokko ni himu wama rabbiin jeensan geessa jechuudha. Wallahu a'lam gaasan rabbumaan beeka. Hayyaadhaan akkasii jettaa yaa obboleessoo. إنه علي حكيم. Akkasit dhufti jechuu wahiin xariiqa sadeen kanaan dhufti jechuu kayfiyyaa wahiidha. Takka ergaa erguu Jibriil jechuu. Jibriil gaafa garii dhufeetuma kan sahaabaan faan Nabi Muhammad bira jiran radiyallahu anhu wardaa'ume huccuu bareedduu kaatee dhufee bira gattaa'e islaaminaan maali, imaanni maali, isaanni maali jee waa meeqa gaggaafatee alaamaan qiyaamaa yoomi jee gaafatee firraa waan beeku hanga rasuulli juun takka ka siitu beekamaa na gaafattaa hangatti deebise akkatti gaggaafatee ayaa jee ka'ee biraa qotu salaamtaa godhe. Aboo deemaa gurbaa sallaalaa jennaan jalachi kunnaan karaa kana kutee nagara. وكان أحسن الناس إر بريدا نما فكاته تدو دية القلب فكاته قربا ور دي حاجة نجري عرب خيس بريدا تكو سم فكاته جيك زيدو سورة نما تينيچو ملائكة نكسب دفه دبرسه خطو يجو وان برباد ጊዜ ታኖ qililli itti godhee qaama isaa kana godhee hurkisiise sun hamaadha. Akkasii waa hin buute jechuudha. Ammoo hurkaan irraa buutee oduma taa'uu nabiin hurkaan akkana irraa dhangalaatee qaamaa fi miilli carra hurkaan irraa jette. Akkasitti deema jechuudha booda beeksisnitti godhame walii ka'eetuma karaa rabbii nabiin quraanas beetu. Akkana dhufti jechuudha. Aayaa. إنه علي حكيم. إنه رب علي الآنا دجيني صفة كرتي مخلوق الرا حكيم جنان أوجيسا في صنعه دلقا ساتنا خيستي وواهي كان قدوم قبا يجون أبو بيسيسا وقم ما ساتيني. وكذلك أوحينا إليك. وكذلك جنان أكما قرتي أما درا واهي سكودا ترت جيني وكذلك كما من درا واهي قدا ترت أنبيوت ترتي أوحينا إليك واهي قونا جيني روحا من أمرنا. روحا جنان روحي من أمرنا أجج خين الراتات جيني قرآن روحي دا قرتي نمني قرآن وجه ولمبينا قرآن دقيني روحي كبو يجوبر روحا جين قرآن نبر روحا جنان قرآن من أمرنا جنان أمري خين الراتات جيشودا قرآن مخلوق آمي تخنو أمري ربيتي أمري ربي مالي كوني دا كوني مالي كلام ساتي وكلامه من صفاتي دا أنا خنو الله. وما كنت تدري ما الكتاب. وما كنت وانت جيني تدري خبيت وانت ما الكتاب وان قرآن تيس وان بيت جيني ولا الإيمان. أخافت تنجرو مالي أخافت جناسة ودقو قرتني إفهم ربنا واقولو نقد جرى نبي صلى الله عليه وسلم إن أخافت نبيني نقد جرى نقد تيما شام دقين ما شافت جرى ما كنت وانت تدري خبيت ما الكتاب وان ختام مال بيتجي ولا الإيمان. أمنت اللي وان تحت مال بيتجي استدران تاو جرتا ولكن جعلناه نورا. ولكن جعلناه نورا جيني دوبا خنا نورتي إفادة قونا جيني يا أبو قرآن نهدي به من نشاء من عبادنا. أكنا جنان جي يا بليسو ما كنت وان تان جيني تدري خبيتو ما الكتاب وان كتاب نتي جيني ولا الإيمان وان شريعة ربي تيمانات اللين تاتي وان بيتو ولكن جعلناه مو قرآن روحي خنا نقون جيني نورا إفاد أقوني نهدي بي من نشاء بافدين كچيل نجيو من عبادنا قبروتن كينيرا مشي ربي غيس جرا قبروتن سا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. وإنك آتين كيا إرقاخيا لتهدي نما يام تجيني إلى صراط مستقيم غرا غرا كچلوتي صراط الله خرا ربي تجيني له ما في السماوات وما في الأرض خنگرتي موتم من سميتي في وما في الأرض موتم من دچيدا حسابتا ألا إلى الله إلى الله غرا ربي قف جيني تسير الأمور أمرين دي دي فهمت يجودا.